Akka ooltan kabajamtoota daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa oduun wiixataarraaf qabnu kunoo. Mootummaan Itiyoophiyaa himata mootummaan Sudaan lafa falmisiisaa daangaarraa Alfaashaa keessatti haleellaan irratti gaggeeffame jedhe haalee jira. Itti aantuu ministeera koominikeeshinii mootummaa Itiyoophiyaa Salaamaawit Kaasaa oduu gabaasotaaf akka ibsanitti waraanni Itiyoophiyaa loote seentota Itiyoophiyaa seenuu yaalan irratti tarkaanfii fudhatee jedhaniiru. Gareeleen hidhatanii fi milishaaleen kanneen waraana Itiyoophiyaatti hidhata qaban ittiin jedhe sanbata darbee loltoota Sudaan hedduu ajjeesuu isaanii waraanni Sudaan beeksisee ture. Kunis lafa daangaa qonnaaf ta'u Alfaashaaq irratti falmii uumameen yoo ta'u kan qonnaan bultoonni Itiyoophiyaa qotanii fi Sudaan immoo kan kooti jettuun kan ka'e hariiroon kaartumii Finfinnee gidduu hammaataa deeme. Humnootiin keenya kanneen lafa qonnaa Alfaashaaq akka eeganiif ergaman gareelee humnootii waraanaa Itiyoophiyaa fi milishaaleen haleelaman jedhu. Kunis oomisha sana mancaasuu fi doorsisaa fi jedha humni waraanaa Sudaan ibsa baaseen. Mootummaan Israa'el juushota Itiyoophiyaa kuma hedduun kanneen maatii isaanii Israa'el keessatti dabalamuuf waggootii dheeraaf eegaa turan dhimma isaanii xumuratti tolchee jira. Murtiin dilbata kaleessaa darbe kun hariiroo walxaxaa hawaasa Itiyoophiyaa Israa'el keessaa waliin ture gama furuun tarkaanfii isa duraa ta'ee jira. Juushota Itiyoophiyaa 140,000 ta'antu Israa'el keessa kan jiraatan yoo ta'u hoogganoonni hawaasa kanaa akka tilmaamanitti kanneen 6,000 ta'an Itiyoophiyaa keessatti hafanii jiru. Israa'el seera amantii qabdu jalatti hidda dhalata juushotaa qabaataniyyuu juushota jettee hin fudhattu. Kun immoo raggaatii mootummaa kan addaa barbaada ture. Kanaaf sagantaa ba'ee jiru kan namoonni biyya alaa keessa jiran maatii biyya keessaa fichisiifachuu danda'u jedhu irratti kan juushota Itiyoophiyaa akka ilaalamuuf qabsaa'aa turan. Dhuma irratti garuu eehamamee fi maatiin isaanii akka gara Israa'elitti geessaman waliigalamee jira. Ugaandaan waliigaltee liqaa Chaayinaa waliin tolfatte kabajuu waan dadhabdeef jecha Chaayinaan dirree xayyaaraa sadarkaa addunyaa Ugaandaan qabdu tokkitti to'achuuf jirti oduu jedhu aangawoonni Kaampaalaa fudhatama dhabsiisanii jiru. Imbaasiin Chaayinaa Ugaandaa keessa jirus gabaasa kana fudhatama dhabsiisee jira. Garuu xiinxaltoonni akka jedhanitti Ugaandaan akka waliigaltee tolfame sanaatti liqaa irra jiru hin baaftu taanaan rakkoodha. Gabaasaaleen miidiyaa kan naannoo akka jedhanitti dirree xayyaaraa Ugaandaa tokkittii sana babal'isuuf liqaa Chaayinaa irraa fudhatte doolaara 200,000,000 baasuu dadhabuun ishee dirree xayyaaraa sana ishee dhabsiisaa jedhu. Akka galmeeleen miidiyaa naannoo qooddatan jedhutti liqaa bara 2015 fudhatte kan ilaaleen waliigaltee biraa deebitee dubbachuuf gaaffii Ugaandaan dhiyeessite Chaayinaan fudhatama dhabsiisteetti. Tallaalii COVID-19 ittisu kan arjoomame Afrikaa keessatti raabsuuf jaarmiyaan hojjetan wiixata har'aa akka jedhanitti gargaarsi tallaalii kennamu akkaataan isaa fooyyeffamuu qaba. Tallaalii arjoomamu kun barbaachisaa yeroo ta'utti beeksisa gabaabaan kan kennamu yeroo gabaabaaf kan tursamuu danda'u ta'uun biyyoonni duula tallaalii kennuu fi akka hin saganteeffanne rakkoo kan uume yoo ta'u dandeettii fayyadamaa irrattis rakkoo uumeera jedhu. Kovaaks biyyootii maddi galii isaanii gadaanaaf giddugaleessa ta'e kan addunyaaf tallaalii raabsuun tokkummaa mootummootaa biraa deeggarsa argata. Kun jijjiiramuu qabaa ka jedhan gareeleen sadan madda dhaabbataa ta'e biraa akka ta'an waliigalteen koovaaksiif jaarmiyaa aabaat waliin qabaachuu qabu jedheera. Baatii amajjii bara 2022 kaasee tallaaliin arjooman irratti sadarkaa ba'uuf jiru akka hordofan gaafataniiru. Kunis tallaalii kennan hedduumina akka qabaatu gatii bittaaf gurgurtaa hanqisuu tallaaliin kun biyyatti raabsamu ega dhaqqabee booda yoo xiqqaate guyyaa 10 turuu akka danda'uuf qopheessuu akkasumas tallaaliin kun ergamuusaa biyyoonni fudhatan torban 4 dura akka beekan gochuu ka jedhu of keessaa qaba. Kana malees biyyoonni tallaalii arjooman odeeffannoo barbaachisuuf deebii hatattamaa akka kennan gaafata. Odeeffannoon sa'aatii dhumaarra dhufan deemsa jiru caalaatti walxaxaa akka godhan kunis gatii baafamu umrii tallaalichi hojii irratti ooluu qabuu fi manca'uu hordofsiisaa jedhaniiru. Namoota vaayirasii bifa jijjiirrate haaraa Omikroon jedhamu qaban 6 biyyi Iskootlaand qabaachuu ishee beeksiftee jirti. Mootummaan Iskootlaand wiixata har'aa akka jedhetti namoonni kun eessaa vaayirasii kanaan akka qabaman hin beekamne, hangi tokko hawaasuma keessatti kafaca'e irraa ta'uu mala malee kallattiin seenaa imala gaggeessaniin qaban jedhe. Dilbata kaleessaa namni 2 Kaanaadaa keessatti vaayirasii kanaan kan qabaman yoo ta'u, ministiriin fayyaa kan Ontaariyoo Kiristiin Eliyot akka jedhanitti uummanni Otowaa keessaa gara Naayijeeriyaatti imalanii turan, garuu iddoo isaan itti imalan kun isa aangawoonni vaayirasii inni haaraan jalqaba keessatti argame jedhan kutaa Afrikaa gama kibbaa waliin hidhata hin qabu jedhaniiru. Aangawoonni Neezerlaandis dilbata kaleessaa akka ibsanitti namoonni 13 kanneen dhiyeenya kana balalii xayyaaraa Afrikaa kibbaarraa ka'een Amsterdam seenan vaayirasii haaraa kanaan qabamuu isaanii ibsaniiru. Namoonni 31 kun imaltoota jimaata darbe Amsterdam seenan 61 kan vaayirasichaan qabamuu isaanii barame keessaa ta'uun ibsameera. Imaltoota dhiyeenya kana Siidnii seenan keessaa immoo 2 vaayirasii haaraa kanaan kan qabaman ta'uu Awustiraaliyaan beeksiftee jirti. Israa'eliif Morookoon lammiiwwan biyya alaa kanneen daawwannaaf biyya isaanii seenaniif daangaa ishee kan cufte yoo ta'u, Jaappaan immoo kibxata borii kaastee daangaa ishee cufuuf beeksiftee jirti. Biyyoonni kabiroon immoo uggura imalaa kan biyyoota kutaa Afrikaa gama dhiyaarraa labsanii jiran. Pireezidaantiin Afrikaa kibbaa akka jedhanitti uggura imalaa kaa'ame biyyi isaanii akkaan mufachiisee jira. Uggurri kun sirrii kan hin taanee fi biyya keenyaaf biyyoota obboloota keenya ta'an kan Afrikaa gama kibbaarratti loogii gaggeeffamuuf ta'uu hin qabnedha jedhanii jiru. Barreessaa dureen tokkummaa mootummoota Antooniyoo Guterres mootummaan Afrikaa kibbaa fi hawaasni eegumsa fayyaa biyyattii vaayirasiin koovid inni haaraan eessaa akka dhufe akka qoratan hubachiisuudhaan biyyoonni Afrikaa gama kibbaa sababaa kanaan uggura imalaarra kaa'ameen addatti qoodamuun isaanii akkaan kan isaan yaaddesse ta'uu dubbatan. Anaa fi kanneen biroon akkuma yeroo dheeraa kaasee akeekkachiisaa turre, tallaalii xiqqaachuun vaayirasichi bifa akka jijjiirratuuf carraa kenne. Afrikaa keessatti tallaaliin kennamu xiqqaachuusaaf uummanni arditti komatamuu hin qabu ka jedhan Guterres, odeeffannoo akkaan barbaachisaa fi kan saayinsii addaan baasanii addunyaaf qooduu isaaniif adabamuu hin qaban jedhan. Kanaaf mootummoonni imaltoota irratti qorannaa gaggeeffamu irra deddeebi'anii akka gaggeessan, tarkaanfii kanneen biroo sirrii fi bu'a qabeessa ta'an akka fudhatan, karaa itti vaayirasichi ittiin daddarbus dhabamsiisuun imallii fi diinagdeen akka itti fufu gochuu akka danda'an gaafatanii jiru. Oduun har'aaf qabnu kanuma.